yogguu deemu in sirbaa deema akkuma sin jedhe manni ri'aasaa immoo manuma keenya bukkee waan ta'eef foorcaafaa deema sirbaafaa deema even waan inni hojjedhu irree otoo jiraate dhiisee tanan isa laaluudhaa ba'aa ture dura. Innaa ani sirba akkasittiin sirbu ammana miira keessa nan galchu. Garuu maalan jedhanii aceekoo sirbituun mee mootummaa waaqaan dhaaluun jedhan. Yogguun akkas jedhu dhiisimee waaqni kan naa kenne kanaaf miti naan jedha. Haacaaluunis kanaaf weelloo isaa tokko keessatti yoo jirtu an jiraa kanaan achiin jiru jedhee jaalala ishiif qabuu fi oolmaa ishii ni jajee ni galateeffate siin. Yoo jirtuun an jiraa kanaan achiin jiru anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baduu sile an sedii waayee kee ibsuudha an jechuutan qabu yoo jirtuun an jiraa kanaan achiin jiru anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baduu sile an sedii Mucaan xobbeen kun fedhii abbaa fi hiriyaasaa dagatee kiraara qabatee qarree dabbisitti ba'ee aartii akka burqituu keessaa ol danfuun of dhaggeeffataa of madaalaa of sirreessaa quuqqaa fi quuqama keessa isaa fi Oromoo keessa jiruu baasuu danda'uusaa of safaraa farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf maltee suma nyaachisaniin ammoo weelluu Haacaaluun afaan itti saaqateedha. Sagaleen isaas kanumaan moroodame. Farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachisan qoricha naaf hawwitee sanoo dhaga'e. Inni alaa weddisaa dhufnaan kaatee immoo hidhiyaan isaa loldaan dubbuusaa maruu haqni obboleessi koo maal taate maal ultan hundeessa mucaan kun yookiin buddeena isaa ta'ame wanti kun. Jireenyi akka marsaa gundoo asuma naannoftiin Haacaaluun garuu kaayyoo fi mul'ata isaa wajjin qoleesaa jabeeffachaa fuulduratti jaalalli ganama faantuu damisoo diroo ibidda saafaadhaan rakkoo fi gidiraan Oromoon itti jiru mata bowwoodhaan dhukkubni saamaan immoo muuziqaadhaan roorroon immoo muuyyaleedhaan Oromoo nyaachaa jirti. Daandiratti naana argummoo natti dubbata. Akkam natti dubbattee nan arrabsee galee tanan maafan arrabsee dhimboota ture. Mana keenya bira darbee mana isaanii dhaqan galgala mana ri'aasaa tokkotu jira achitti kiraara taphata. Amma inni galutti ani hin galu manatti yookaan lukaan dhiqadhaa yookaan waan hin ta'in godhaa balbalumarra dhaabbadhee isa eegaa yogguu inni galu innis hin laalu dheetu utuun barbaadin garagarii ilaalee darba mana keenya. Naanni darbee deemu bahee tanan amma inni mana isaa balbala mana isaanii bira galuutti dhaabbadheen gaggeessan achi galee rafaa deelii bakka kanumadha. Amman isaa argu garuu naasuun kun oolu xalayaa walii barreessina taphadhaan nageenyu yeroo calqabaatiif suura wajjin kaanii jechuudha. Hamboo keessa wanti nuuf hin jiru anaaf ajee laga keessa hin jirra iddoo awwaalaarree nageesseetu. Awwaala faa maqaa isaanii faana dubbisiisaa ture karaa Addis Katamaa na fuudhee deemaa karchallee maasaa edda baheerree karchalleedha edda bahee karaa karchallee deemnee mana koo kunooti xalayaa immoo naanaa barreessu hodiif chokolleejjin naa barreessa dhumarratti Haacaaluun deessaa dhimma mallatteessa ka hodiif chokolleejjinaan jedha. Haacaaluun kana hundaa baachaa tulluu muuziqaa dhiibuu jalqabee namni tulluu dhiibuudhaaf manaa bahe immoo yoo milkaa'ee ni jigsaa. Yookaan immoo hanga jiguutti yoom biraa taa'aa guluffiin fardaa daakaan bishaanii yoon tiksuu fi taphni korboo ammoo Haacaaluu magaalaa Ambootii baasanii warra akaakayyoosaa goosuutti sagalchanii. Waggaa 70 irraa fudhadhe. Waggaa 70 fudhadheen lafa majaa jedhamu goosuutti guddise. Ilmoo koo bishaan daakuu barsiisee sirba barsiisee akkanatti sirbu jedhee goota faarsanii jedhee. Tuqamuun jaalatu gaafa tuqame garuu abidda jechuudha.
gootaa waan godhoo dhabee nama wajjin illee walitti bu'ee gaafa namni gargar nama qabu ijatu diddiimataa. Haacaaluun Amboof dhala isaati, ilmoo isaati, dhiiga isaati, waa hunda isaati. Haacaaluun har'aa biyyaaf ta'e kun asii biqile, biqiltuu Ambooti. Oromiyaadhaaf immoo yoo fudhatte faajjii isaati, faajjii Oromiyaati, mul'ata Oromiyaati. Haacaaluun ayyaana aartii qofaan kan daanga'e otoo hin ta'in guddisa isaarraa ka'e naannoo isaatti waan argurraa ka'e waan baraterraa ka'e diddaa gootummaa fincil nama waa'u jechuu naannoo baraterraa ka'e waggaa 27 dura sirni dargii kuffise kun yeroo dhufu akkamitti asitti gootummaadhaan akka lolaa ture akka asiin ceene akka lolaa ture uummanni kun yeroon asirraan darbu taankii asitti daaraa ta'e baay'ee ilaalaan darba ajaa'iba gootummaan naannoo inni itti dhalatee kuni ajaa'ibadha. Kanaaf haadha isaati haadha malee ilmoo miti haadha. Yoo dhufu konkolaataa achi dhaabee fiigee innaa dhufu karaa kana qabatee jirta attam jiree kana qabatee haadha anatti haadha akkanatti ana akkanatti na wajjin otoo cannaqamu mucaan koo baalageen balleessite. Haacaaluun haadha keenya malee ilmoo keenya miti haadha keenya haadha dhaltedha. Haati nama dhaltelee nama nuffiti inni qofa nama nuffine. Haacaaluun anaaf dhugaadha. Dhugaan dhugaadhuma ibsa biraan qabdu. Hojjetees biyyuun kana keessa taa'e hin baqannellee gaafa na ajjeesan na ajjeesan jedhee garuu akka du'uun beekaa akkasumatti ajjeesan. Anaaf Haacaaluun mana barumsaa kiyyaa, ijoollummaa kiyyaa, waa hunda kiyya. Yeroo inni daa'imaa fuulli isaa kun hin madaa akka malee. Yeroo sadeessi sana isheen barattu turte, hin baratti turte mana barumsaatti. Isa manatti dhiistee isa dhukkubsatu kana mana ciibsitee gaafa mana barumsaa dhaqu eette haati keenya guddattu. Blackboard irratti gaafa barsiisaa waa barreessu barreessee gaafan gadi jedhee ol ka'u masmara isa duraa barreesseen innaan ol jedhee ilaalu isa lammataa dubbisee barreessuudhaaf gadi jedhu gaafa inni fuula isaa hooqee dhiiga isaatu dabtara korranatti mul'ata. Isuman dura barreesse sanaan deebi'ee barreessa. Sammuun koo sirrii naa ta'uu dinnaanan amma mucaan koo naaf ayyuutti jedhee dhiisee manatti deebi'ee jetti. Aarsaan akka haadhaatti ishiin kaffalte kun akka haadhaatti salphaa ta'uu danda'a. Akka dhala namaatti garuu waan sammuudhaan olidha. Kana beekaaf natti fakkaata gaa haadha waliin qabnu qophaa isaatti baafatee guddattuun koo aduutu jedha. Baay'ee wajjin cinqamee baay'ee wajjin rakkadhee tana guddisee kanumaaf naa kakata malee maalan godheef ijoollee baay'een qaba. Namni lubbuudhaan jiru tokko yoo harki mirga isaatii tokko cite harka kiyyatu cite hin jiraadhu hin jedhu numa jiraata. Bitaas taatu harka mirgaatiin eeboo darbatta yoo ta'e hamma harka mirgaa san darbachuu dadhabda malee bitaadhaan isinuma yaalta. Namni yeroo tokko tokko yoo ijji tokko si jaame ija tokkoon baay'ee hubachuu hin dandeessu. Haacaaluu biraa har'a yoo ijji lama badayyuu otoo hin jedhe wanni natti hin ta'u. Addunyaa kanarratti diinni Haacaaluun qabu yoo jiraate soba. Diinni Haacaaluun qabu yoo jiraate bakkee